Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed Expo Itoophiyaan haamishtuu sadaffaa giddugala konvenshinii idil addunyaa addisitti banuun isaanii ni yaadatama. Gorsaan diinagdee gooroo ministeera muummee Ambaasaadder Girmaa Birruu fi hooggantoonni hojii mootummaa olaanoon Expo gaggeeffamaa jiru daawwataniiru. Daawwannaa gaggeeffame ilaalchisuun yaada kan kennan gorsaan diinagdee gooroo ministeera muummee Ambaasaadder Girmaa Birruu hojiin fooyya'insa diinagdee gooroo irratti hojjetame dorgomtummaan oomishaalee indaastirii biyya keessaa akka dabaluuf haala mijataa uumeera jedhaniiru. Dameen indaastirii faayidaan diinagdeef qabu olaanaa ta'uu argisiisuuf mootummaan hojiin hojjechaa jiru bu'aa qabatamaa galmeessisaa jiraachuu isaaf Expoon gaggeeffamaa jiru argisiistuu guddaadhas jedhaniiru. Rakkoo faayinaansii damichaan jiru furuuf hojiin fooyya'insa diinagdee gooroo irratti taasifame bu'aa buuseeras jedhan Ambaasaadder Girmaan. የማክሮ ኢኮኖሚ ማሻሻያው በጣም የሚያበረታታው ዘርፍ ካለ አንዱ የኢንዱስትሪውን ዘርፍ ነው። Fooyya'insi dinagdee gooroo dameen inni jajjabeessu inni tokko damee indastiriiti. Kanaan dura birrii gadaanaan doolaara argatanii namoonni oomisha gara biyyaatti galchaa turan ammoo amma doolaara tokko argachuudhaaf yeroo birrii 100 ol baasan gabaan isaan biyya keessatti qaban ni guddata. Kaayyoon fooyya'insa dinagdee oomishaaleen gatii sirrii fi madaalawaa akka qabaatanii dandeessisuudha. Kanaaf oomishaaleen biyya keessatti oomishaman gatii isaaf malu argachaa jiru. Deettaan ministeera tajaajila kominikeeshinii mootummaa Tasfaa'un Gobezaay gama isaaniin sosochiin Itoophiyaan haamishtuu oomishaaf oomishtummaan damee indaastirii akka dabalu gargaareera jedhaniiru. Qabeenya biyyaa gara faayidaatti jijjiiruuf hojiin hojjetamuu muuxannoo cimaa ta'aa jiraachuu ibsuun sosochiin Itoophiyaan haamishtuu ragaadhas jedhan. Sosochiin Itoophiyaan haamishtuu galma isaa akka milkeessuuf gaheen miidiyaalee olaanaa ta'uu himuun sosochii kana beeksisuuf miidiyaaleen qoodarraa eegamu cimsanii baachuu akka qaban hubachiisaniiru. ሚዲያዎች ባለፉት እንግዲህ ሳምንት አካባቢ ሊሆነው አጠቃላይ ከሩጫው ጊዜ ጀምሮ ያለውን ጊዜ በትኩረት በመስጠት እየተሰራ ያለው ስራ በጣም ከፍተኛ ምስጋና የሚገባው ነው። Expo kana gama beeksisuutiin miidiyaaleen hanga ammaa hojiin hojjechaa jiran kan isaan galateeffachiisudha. Kana cimsuun itti fufsiisuun barbaachisaadha. Itoophiyaan haa oomishtu yeroo jennu oomisha biyya keenyaatti fayyadamuu qabna jechuudha. Kana hawaasa biratti hubannoo gahaa uumuuf miidiyaaleen hojjechuu qabu. Expo Itoophiyaan haamishtuu gaggeeffamaa jiru irratti indaastiriiwwan 288 hirmaachaa kan jiran hoggaa ta'u bittaaf gurgurtaan birrii biiliyoona 4 ni gaggeeffama jedhamee eegama.